السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع أركفوني جرتو أمتك أشتي أمتا جالالا في أمتا كبجا أكم جرته نجيني كسم بدأ الحمد لله رب العالمين. أنا السنجة قبلت ربي هرالي فيديو براتك أبني ولدي ديبيني جرا أمتك أشتي غرا فيديو كياتي أصوهين ترين درا obboleewwan kiyyaa warroon jalqaba irraa kaatanii hamma ammaatitti na wajjin turtanii na jajjabeessuudhaan laakinaaf gochuudhaan sheeriinaaf gochuudhaan koomentiinaaf kaa'uudhaan na bira dhaabbachaa jirta hundumti keessaniyyuu galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha kabajatu isiniin mala. Namni naman galateeffanne rabbiin isin galateeffatu jedhama mire. Akkasumas maamiltoonni kiyyaa guyyaarraa gara guyyaatti warroonni gara gannoo YouTube dabalamaa jirtan anaa dhufu welcome manni mana keessanii. Seenaa isiniin jedhaan jira like share gochuudhaan subscribe gochuudhaani information guyyaa guyyaadhaan wal qaqqabsiisnu wal haa wardofnu isiniin jedha. Tarii information guyyaa guyyaa asirraa fidaa gadhiisu kana keessaa kan wanti isin fayyadu jiraachuu danda'a waan ta'eef akka isin qaqqabuu fi mallattoo jereksiisan ol kaasuu hin dagatinaa isiniin jedha. Egaa kaa Oromoo koo ammas viidiyoo kana qabadheen deebi'ee jira. Guyyaa hundaa innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun jechuudhaan dubbanna maal goona guyyaa hundaa gubatarraa hin gubatuma dabalataa deemna jechuudha. Obboleewwan keenya kun akkuma argitan qabamanii hattuudhaan qabamuudhaan gara mana iddoo sagalee namni hin dhageenye yoo tuman isaan iyyanillee hin dhageenyetti geessuudhaan balbalatti cufuudhaan dukkana keessatti boolla keessatti ijoollee masaakiinaa jireenyi biyyarraa isaan yaafte akkana bifa kanaan tumuudhaan argaa jirtan. Iddoon ammaa akkasitti addaatu kun tumaadhaan waraansaan haada hidhuun laaskitii shiboodhaan tumuudhaan akkasi duqqisanii jismii isaanii kana fixanii lafee adii raasatti yaa'ee jechuudha. Akkuma argaa jirtanii kun lafee adii qaama isaanii keessattuu akkana raasatti yaa'ee kalee isaarraa argitanii jirtanii. Viidiyoo isaa finne malee suuraa isaa indawuyyuu finne malee tokko karee handhuurarra kan waraannametu jira jechuudha. Handhuurarra waraannamee keessaa ol akka maciree keessaa ol yaa'ee raasaa jira jechuudha. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun hasbi alii wa ni'mati wakiil. Rabbiin wallahi duniyaa isin akkanatti ilma namaa qaxaaxanii irra barbaadan tana rabbiin duniyaa isin hin godhin. Duniyaa isiniif hin godhin. Ilmaan Oromoo taatee gaafa ilmi Oromoo irra gocha kana raawwattu gaafa diinni irra raawwatu diina jennee iyyina. Gaafa ilmi Oromoo irratti gocha kana raawwatu eenyu jennee himanna eenyutti iyyanna eenyutti himanna. Sila akkana ilmi Oromoo irratti akkana godhe yoo gaafa jenne diinni akkam nu godha gaafa nuti kana walirratti dalannu diinni hoo akkam nu godha kan jedhu itti yaaduu qabda jechuudha. Wallahi Oromootti obboleewwan kiyya gocha fokkataa gocha akkanaa gocha rabbii hosi dhabsiisu gocha nama biratti ilma namaa biratti illee akka jibbitu si taasisu bineensa bifa namaa taatee akkanatti mee ilaala. Mukaan mataa sammuu isaa keessa falaxanii irraa bakkee irra falaxame sun mukaan falaxame sun irraa haadame gogaa isaanii qaamni isaanii muluun jijjiiramee tumaadhaan jijjiiramee azaaba jiruu duniyaa irraa azaaba osoo hin du'in osoo nafseen keessaa baate irra wayyaadha. Namni kun jireenya bakka takka osoo nafseen keessaa baate daa'imman qaxalee bor ol guddattee biyya kanaaf waa wayii ta'uu dandeessu. Abdii biyya sanii ta'uu dandeessu. Har'a gaafa akkana hiitanii qaxaaxanii akkanatti guddanii ofii walirratti bineensa walitti daatanii lammii lammaffaa wali akka lammii lammaffaatti wal ilaaltanii akkana wal gootan rabbii biraa bor maal eeggachuu teessanii yaa obboleewwan kiyya. Mee rabbuma biraa bor maal eeggachuu teessanii gaafa fuulduree gabbu'aa qabrii maal himachuu teessa maal eeggatta azaaba si eeggatu sani kaa akkamiin irraa goruu teessa yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii kiyya. Wanni si ajaa'ibsiisu wanni guyyaarraa dhagaa jirru dubartiin hidhattee gaafa dubartiin ilma dhiiraa hiitee akkana godhaa jirtu. Intalti Oromoo ilma Oromoo obboleessa isii dhiiga isii foon isii ka osoo diinuyyuu qabee diina sanii jalatti
gaachana taatee fi harkaa fuudhuu qabdi malee iyyuu fi qabdi malee gaafa mallaqaaf jettee akkana dubartii ilma dhiiraa akkana gootu gaafa dubartii akkana gootu baay'ee nama gaddisiisa. Kana malee akka wanta akkana hamilee nama cabsaa hin jiru yaa Oromootiyya. Mee maaliin argatta? Mee maaliin argatta? Wallaahi duniyaan karaa kanaan nyaattullee duniyaa halaalaa ta dalagattee laphaatee qabdu sassi balleessiti malee duniyaa siif hin taatu akkasitti qabadhu. Rabbiin tabala duniyaa badii siif godhe malee duniyaa sifaa siif hin godhu akkasitti hubadhu. Yaa obboleessa kee, yaa obboleettiitii, atis obboleettiitii ta daldala taatee iddoo teessisa hattoota akkanaa mijeessitee fi iddoo teessuma hattoota akkanaa mijeessitee fi hattoota akkanaatiif gaachana taatee xirbaa taatee duuba dhaabattee hamilee karaa kanaan ilma dhiiraa irra jajjabeessaa jirtu ufiis qarqaartee karaa taatee fi akka inni hiddaan gad dhaabbatee hattoonni kun ilmaa Oromoo akkana dhiiga isaa dhuguu taasiftu wallaahi siifissifaawu abadan siifissifaawu ilmooteettu akkana hidhee siqataatuuf ta'a. Rabbiin jazaa ammaa oolchee hin bulchu tarii ammoo rabbiin matama keetii sii deebisa qaxaata kana rabbii yookaan matama keetii sii deebisa. Gabboo fuuldura qarbeetii sii eeggataan jirtu oolmaa har'aa rabbiin gubbaa kanatti si azabuuf ta'a. Azaba yoomuu eenyu sii birmachuu hin dandeenye si azabuuf ta'a rabbiin. Takki ilmoo matee dhalte tuyyuu akkana hidhee si qaxaatuuf ta'a akkati ilmoo namaa qaxaatte kanatti. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii kiyya, tadhaltee ilmoo godhachuu hawwatu, tadhaltee ilmoo uf jalaa qabdu, ilmoo teessan laalii ilma namaa akkana hin godhin. Ilmoo teessan laalii ilmoo namaa akkana hin godhin. Yoo karaallee fiddee baasiillee itti baaftee qabaatte, haa nagaan qaama nagaatiin deemee dalagatee siifaa kaffaluu yeroo laadhuuf akkana hin godhin. Billaa aleekki rabbi sodaadhu, waa hojjettu bakka teettutti, bakka deemtutti sodaa rabbii qabaadhu. Sodaa rabbii qabaadhu obboleettiitiyya. Sodaa rabbii qabaadhu rabbi si dhiisu irraa si gaafachuuf ta'a wallaahi si kataatuuf ta'a rabbii. Yaa Oromootiyya wanna gocha fofokkataa wallaahi qalbii namaa tuqu xiinsammuu namatti ta'u argaa jirra. Kana argaa mee ilaalaa sammuu kana mukaan falaxani. Mukaan tuman ijoollee kana mataa isaa mukaan gadi qurxee. Qaama isaa akkanatti jismii namaa keessaa baasee kukkutee kalee isaa irra dhahee lafee adii kana raasa oyyaasee foo irraa kukkutee akkanatti dararaa jira. Akkanatti dararaa jira. Ammaayyuu kana godhee laamshessee lafa hambise ijoolleen tun socho'uu hin dandeessu. Laamshoftee bifa kanaan lafatti hamte mee dirra isii ilaalaa. Iitaa kun ka argaa jirtan kun jismii isii hin jiru. Waan ijoolleen teena karaa Yaman irra ta'aa jirtu. Waan ijoolleen teena ka biyya Suudi Arabiyaa iddoo hattootaa boolloo hattootaa keessa gaafa buute ta'aa jirtu. Waan ijoolleen teena biyya Liibiyaa san keessa ta'aa jirtu. Wallaahi ilmi namaa ilmaan Oromoo akka baalaa baarzafiirraa yeroo goge harca'aa jirti. Ta boru yookaan abdii biyya sanii ta'uu dandeessu. Ta bookaa boru abdii biyya sanii utubuudhaa ta'uuf deemtu. Ijoolleen daa'imman qaxaleen lafaa ol tuftu kichuun gaafa haala kanaan dararamtu sammuun nama tuqama. Hamileen nama caba. Abdii kutata ilmi namaa. Dhaloonni lafaa dhufu kana laalee maal horata? Dhaloonni lafaa dhufu maal nurraa barata? Kanuma dhaalchifnaa dhaloota dhufullee ufii bineensa taane dhaloota illee bineensummaa kana dabarsuufiif teenna dhaalchisuuf teenna yaa ilma Oromoo baddanii uf qusadha. Uf qusadha warroonni hojii kana irratti dudda hidhattan. Rabbiin bor hidhannaa eenyu sirraa hiikuu hin dandeenye si hidhuuf ta'a uf qusadhu yaa ilma Oromoo yaa intala Oromoo warroonni hojii kana rabbantanii. Warroonni hojii kana hojii godhatanii warroonni ilma namaa dhiiga ilma namaa dhuguu hojii godhatanii qaama ilmaan namaa kukkutuu hojii godhatanii kun isinin baasuu irraa deebi'a. Tooyibadhaa irraa deebi'a rabbiin si qaxaatuuf ta'a irraa deebi'i. Gaafa nama nafsi osoo keessa jirtu akkana qaxaaxee azabdee azaba duniyaa irraa argisiifte rabbiin azaba kana dachaa si argisiisuuf ta'a wallaahi. Wallaahi gubanne Oromoo. Gubanne Oromoo, cabne Oromoo,
diinaa hin cabna ufii wal cabsina kan diinaa irra ka ufii wal cabsinu nama guba diinni diinummaan nu cabse ni beekna durallee kan diina jettee fagoo irraa dheessita fira kee akkam irraa dheessitee bahuu dandeessa. Oromoo koo rabbiin bakkuma jirtanitti isinaa teessuuti ka ofii jala isinaa oolfatu kan nama tiksu rabbuma rabbi isinaa tiksu rabbiin da'oo isiniif haa ta'u wallaahi baay'ee nama gubata garaanii baay'ee namaatti dhagahamaa kana argaa jechuudha hedduu takka nama dhukkubsa keessi nama caba jechuudha. Kanaaf rabbiin isinaa tiksu bakkuma jirtanitti akkuma jirtan du'aa yooliif kadhadhaa obboleewwan keenyaa uf eegaa uf tiksaa rabbi isinaa tiksu guddaa rabbi isinaa tiksu rabbi jedhaa kararra hin taa'anii kanaaf rabbiin tika ofii isiniif haa ta'u isinillee hamma dandeessanii uf tiksaadhaa bakka nama hojii deemtaniif bakka deemtaniif adda baafadhaadhaa gaafa kana jedhu namuma rakkattanimaaf rakkoo san jedhaa dheefaaf namoota itti harka kennattanii faana hin deeminaadhaa wanna ija namaatiifuu argaaf gurra namaatiifuu dhageettiif hin tolle argaa dhagahaa oolaa jirra. Rabbiin nama haa tiksuu hunduma keenyaayyuu rabbiin haa tiksuu wallaahi hedduu akkaan nama dhukkubsaa akkaan nama gaddisiisa maal goona kaa hiree keenya taatee du'aa fi hiyyummaa fi du'aa baqannee du'aa fi rakkoolee hiyyummaa wanti hundumtuuyyuu nu faana baqatti jechuudha lammii keenya rabbiin gahee nuun haa jedhu. Obboleewwan kiyya hedduu waan akkanaa qalbii nama cabsaa guyyaa guyyaarraa argaa jirra guyyaa guyyaarraa gadi ba'aa jira viidiyoodhaan kun ajjeefamuu kun tumaadhaan dararamuudhaan kun allaba qurxummii ta'uudhaan gubaan keenya gubaan guyyaarraa gubatti taraa jirra jechuudha. Rabbiin gahee nuun haa jedhu obboleewwan kiyya hedduu waan nama gaddisiisaati du'aa illee wal bira dhaabbadhaa du'aa furtuu rakkooti jedhanii inshaallah rabbiin nu haa furu rabbiin gahee nuun haa jedhu hundumaafuuyyuu kaa maal goona kaa waan goonu qabnu rabbumatti iyyaanna jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyyaa rabbi isin bira haa jiraatu miidhamaa kennas rabbiin bira nu haa jiraatu nuuf haa xagganuu dhibamaa kenna nuuf haa fayyisuu rakkataa keenya rabbiin rakkoo nuuf haa baasuu garbummaa biyya teenya irraa haa buqqisuu biyya teenyaaf nagaa nuuf haa godhuu biyyi teenya yoo nagaa qabaattee tasgabbii yoo qabaattee haalli jireenyaa nuuf taragagga'e jedhee namni nama bakka kamittuu hojiidhaan jijjiiramaa waan ta'eef biyya ofii keessatti illee yoo hojjetan jijjiiramuu ni danda'ama jijjiiramuu akka waa hin danda'amneetitti abdii ol murachiisuu abdii ol kutachiisuutti jirra kanarraallee of qusadhaadhaa piliis duutii hin ool du'aa inuma duutanii biyya keessatti du'uusa isinii filadhaa akkana deemtanii azaaba gubbaarraa kana arguuf wal argisiisuu irra karaa nagaatiin teennee yoo leestiroo xarannee shankoora nagannee goommana gabaa keessa nagadannee qilleessa biyya keenya keessa yoo jiraanne tuumamaa akkuma ta'etti daddarbamaa ari'amaa hidhamaallee yoo jiraanne biyyuma keenya nu wayya jechuudha. Biyyuma keenya nu wayyaa jechuudha akkuma argitan mataa sammuu keessa mukaan falaxame kuni wallahi nama dhukkubsa kam dubbattee kam iftaa dirri namaa akkanatti harka namaatiin gaafa akkana ta'u si dhukkubsa dhugaa rabbii si gaddisiisa jechuudha. Rabbiin gahee nuun haa jedhu hundumaafuuyyuu irra nuuf haa ta'u rabbiin akka kenna hin laalinii wallahi akki kenna akka laalchisuu miti rabbiin qarallee akkuma ofiitiin nu horate malee akki kennaa miti akka kenna soo taate qaataa dhumannaa yaa lammiitoo akkanatti lammii ofii akkana gubaa kana keessa argitee gubatuurra bakka takkatti osoo rashanamnee dhumne isan nu hoyyasan filadhaan jechuudha. Maaliif coggaarrofnee jirraa gubannee jirraa wallahi gubannee jirraa kana arguurra bakka takkatti rashanamnee dhumne san irra filadha jechuudha. Gubaan lammii keenyaa na hanqatu ani raahaa obboleessa kiyya yookaan obboleettii tiyya dararaa kana keessa ijaan akkana argaa qalbiin tiyya naaf hirriba gahaan argadhu keessi koo nagana argadhu jechuudha. Dhiiga kooti akkana ciccitaa jiru qaama kooti foon kooti waan ta'eef jechuudha. Waan biraan godhuufis hoo dadhabee jedhee ija isaa akkanatti isaa achitti ilaaluun dhiphina sammuu kiyyatti na dhiphisa jechuudha. Sammuu kiyya firiinan ta'u yooma kolfaallee jiraadhe yoo isaan kiyyan akkanatti argu bulaa koo akkanatti argu
keessi koo kolfi sunis narraa bada sammuun koo gara dhiphinaatitti deebi'a jechuudha. Kanaaf jennaa obboleewwan kiyyaa rabbiin isin haa tiksu, rabbi isin haa eeguu keessattuu ijoollee karaa kana deemaa jirtu biyyarraa qallaba qurxummii, qallaba hattootaa, dhiiga kalee keessa kanneen kan takka akka carraadhaa mallaqaa ittiin nyaachuudhaan doorsisanii fidan malee meeqa kan kalee keessaa yaafataa achi darbaa jiran meeqa kan kalee keessaa yaafatamaa jiru meeqa kan tokko lamaa miti. Kanaaf obboleewwan kiyyaa rabbi isin haa tiksu, barti ka ofii jala rabbiin isin haa oolfatu, duraaf duuba keessa rabbiin isin wajjin haa ta'u. Waan godhan yoo bakkee hundumattuu rabbuma waan ta'e rabbi isin faana haa ta'u isiniin jedhaa, isin jaaladhaa, isin kabajaa. Hamma viidiyoo biraatti godhitti deemnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Like share gochuun dagatinaa. Turtii gaarii.